وهو إبراهيم بن أدهم، ولي من أولياء الرحمن. إبراهيم بن أدهم رحمة الله عليه. إبراهيم بن أدهم gaaf tokko jedhan, waa'ee obbolummaa keessa seenaa yeroo hedduu dubbatamuudha. Bayangaara lafa fagoo deemuudha, lafti amna fagoo, gammoojjii keessa deeman. Gammoojjii amna fagoo deemanii gara galgalaatti gara baddaa, gara gaara ol bayan, lafa qorritu. Lafti waan qorrituuf iddoo tokko buluu murteessan. Iddoon jarri argatan masjida balbala hin qabne tokko argatan. Nama muraasa jarri, Ibraahim bin Adham keessa jira rahmatullahi alayhi. Dhufaniitiin masjida san seenan. Masjidni akka jiru jira. Dhoqqe irraa ijaarame, mukaa fi citaa malee homaa hin qabu. Kana wajjin hulaa balbala hin qabu masjidni. Hundi isaaniitu akkuma ol seenanii rafan. Illaa Ibraahim, Ibraahim bin Adham malee. Ibraahim rahimahullahu rahmatan waasi'a. Jarri haa rafanii eegeeti. Jarri riba keessa seennaan uffata silaa uffatu san fuudhee bakka hulaa masjidaa kan inni hin qabne sanitti uffata isaa san hidhe. Uffata isaa san akka bubbeen irraa hin kaafne qabaa bule. Haga lafti bariitutti, haga biiftuun baatutti. Jarri kun rafaa bulan, inni balbala eegaa bule. Yoo jarri ribaa utaalan, Ibraahim bin Adham carqii san balbalatti qabee dhaabatu jira. Hirrifata, "Yaa Ibraahim, maaltu si mudate? Maal rafin?" jennaan. Faqaal, "Yaa jara keenya, yeroo dhuftanii ol seentan masjidni balbala hulaan qabu, qorra taatu hagana hammaata. Ol seenee isin jalaa na rukutaa, osoo uffata qabdu obboleeyyan tiyya, obboleewwan tee biraan dabree qorri kun jaran harka jalaa rukute jedhee Rabbi guyyaa qiyaamaa na gaafate maal deebisa jedhee, kanaaf bakka hulaa, bakka balbalaa bu'ee carqii kana qabee dhaabataa bule," jedhe Ibraahim bin Adham. Hagana wal jaalatan, hagana wal beekan. Obbolummaa har'a maqaa qofa taate tanaa miti. Ka fuuldurri isaa nama seeqatu, ka yoo si duyda duuba deebu ilkaan sisseeqate saniin si nyaatu. Obboleessa ganama harka sii dhahu, ka galgala harka sii dhahe saniin si dhahu. Obboleessa yoo birrii fi qabeenyi qofti walisi hiite malee iddoo shahaadatayni laa ilaaha illallah tanatti namni tokko kasi bira dhaabatu hin gartu har'a. Obbolummaa haqiiqaa Ibnu Teemiyyaa waytarraa dubbatan rahmatullahi alayhi akkana jedhan. Obboleessi dhugaa jedhan akka ijaa fi harkaati. Yoo harki dhukkubsatte ijatu booya. Yoo ijji bootte immoo harka kanatu imimmaan irraa haqa jedhan. Obboleessa tokkotu obboleessa isaa baatee warroota gabroota duraanii keessaa gaaraan bahe. Tokko fageenyaa laalee argee itti lallabe. "Sitti ulfaatu ba'aan kun?" jennaan, "Ba'aa miti, kun obboleessa Rabbiiti," jedheen. "Ba'aa miti, sah, ba'aa miti. Guyyaa qiyaamaa warra Rabbiin jiha arshiititti ol dhihaatanii teessoo nuura ifaa irraa dalagame gubbaa taa'an, ka ambiyoonni shuhadaa'ni itti hawwutu jira," jedha Rasuulli Rabbi. "Eenyu jarri sun?" jennaan, "Warra Rabbiif jecha wal jaalate. Warra anaaf jecha wal jaalate, gaafa gaaddisni hin jirre gaaddisa kiyya malee jarri hunduu gaaddisa kiyya jala taa'an," jedha Rabbi wayta dubbatu subhaanahu wa ta'ala. Nama Rabbiif ol qabatee lafa fagoo san ba'aa guddaa diinal islaam kana galmaan gahee dhaloota dabarsu, nama keessa wal jaalatu, walitti mucucaatu, wal tuqu, wal arrabsu, wal qeequ, wal quuqu, walitti qaaqu irra walii dabru Rabbi nu haa taasisu. Namni waa balleessuun hin oolu, dallaluun isaa waan hin hafne, mucucaachuun isaa waan hin hafne. Garuu nama qilee bu'aa jiru tokko yoo agarte irraa baafta, irraa hambifta. Nama jahannamiin bu'aa jiru yoo agarte, obboleessa kee badii keessatti yoo agarte, irraa hambisuu qabda. Seenaa Abii Bakrii keessaa kana fudhadhe. Obbolummaa san Rabbi nu haa deebisu. Nagaa hannaa jiraadha. Bakka feetan jiraattanuu Rabbi guddaaf jecha isin jaaladha. Gaaddisa isaa, qabban isaa san jalatti, ka warri isaaf jecha wal qabate, isaaf jecha wal jaalate jalatti wal gahu san jalatti Rabbi walitti nu haa qabu. Har'aaf haa gahu, deddeebisee Rabbi waliin nu haa gahu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.